waaqayyo faa ta'u. Aameen. Akkam jirtu? Waaqayyo maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Nu jiraachise immoo baroota keenya irratti guyyaa har'aa nu dabalee har'a geenye. Yeroon kun immoo yerootti sagalee waaqayyoo wajjin hin dhageenyu ta'a. Maqaan waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Aameen. Dadhabina daraa keessanii waaqayyoo haa eebbifamu. Isatu nu gargaare, isatu nu wajjin hin ta'e, isatu harka keenya qabe, isatu nagaa keenya nu ta'e, isatu nu jiraachise, ba'uun keenya galuun keenya isa wajjin taanaan nagaa guutuudhaan jireenya guutuudhaan eegamnee sa'aatii kana arganne maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Hin galateeffanname waaqayyoon. Sa'aatii kanaaf hin galateeffanna. Natti dubbadhonnaan of qopheessina. Keessa keenya qopheessina. Jireenya keenya qopheessina. Firoota koo namni nyaata yoo dhiyeeffatu gadi baasee waan qodaa qulqulluu irratti malee qodaa xuraa irratti qodaan qulqulloofne irratti nyaata isaa dhiyeessuu hin danda'u. Kanaaf jireenya keenya waaqayyoo waaqni maccaan nutti dubbachuudhaaf gara keenya dhufaa jira waan ta'eef waaqayyoo inni anaaf isiniin jaallate guddaan bulchaan addunyaa kanaa gara keenya dhufaa jira waan ta'eef na qulleessi, natti dubbadhu, laphee koo argadhonnaan waaqayyoof. Waaqayyoof of laanna sa'aatii kana. Waaqayyoof of laanna sa'aatii kana. Maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin yaa waaqayyoo lapheen saba kanaa haa banamu. Yaa waaqayyoo gooftaa qilleensa kana irratti dubbii kee daangessuudhaaf sagaleen kee saba kana biraa akka hin geenyeef yaa waaqayyoo gooftaa xaxaa xaxee kan jiru qilleensa kana irraa nan kaasa sa'aatii kana kan kaafame haa ta'u. Maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin kiyyoon isaa kan ciccite haa ta'u. Gurra namaa duuchuudhaaf jirbiin ni fidee dhufe. Maqaa nama Naazireet Iyyeesuusiin guggubeera kan gubate haa ta'u. Sagalee isaa ergee isaan fayyise akkuma jedhe caafamee jiru maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin sagalee kee ergii caba keenya fayyisi. Maqaa kee maqaa Yesuusiin sagalee kee ergii yaa waaqayyoo laphee keenya nagaa dhabetti nagaa kee dubbadhu. Si dhageenya yaa waaqayyoo gooftaa laphee keenya bani. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyoo anas dadhabdu na gargaari. Maqaa Yesuus ifettee ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'a sagalee waaqayyoo waliin ilaallu mata duree ce'umsa ajaa'ibsiisaa jedhu irratti an dubbadha. Ce'umsa jechuun namni kamiyyuu hin beekaa. Namni ce'umsi gama tokko gama biraatti darbuu yookaan immoo jireenya tokkorraa gara isa biraatti darbuu, wanta gaarii wanta bareedaa irraa gara gulantaa biraatti darbuu yookaan immoo wanta jireenya namatti hin tolle yookaan immoo isteebbii tokkorraa tokkotti ce'u jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Jechuma hiikkaadhuma isaati. Innaan irratti dubbadhu ce'umsa irratti dubbachuu barbaadu macaafa qulqulluu keessatti raajii Eeliyaas jedhamu tokko argina. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kunumti mataan isaa ce'umsadha argitanii. Namni ta'e kun ce'umsadha. Isa gaariin taanirraa gara isa gaariitti jechuudha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. So raajii Eeliyaas jedhamu tokko argina. Irra mootota isaa duraa lakkoofsa boqonnaa 17:18 guutummaa isaatti Eeliyaas raajii abbaan isaa kana yookaan immoo haati isaa kana jedhamee barreeffame osoo hin taane raajii waaqayyooti. Raajii waaqayyoo nama waaqayyoo tokko ture jedha. Raajiin kuni hojiidhuma isaa jalqabaa kan inni jalqabe gara mana moototaatti, gara mana warra gurguddootaatti ergamuudhaan, gara nama mata jabeessa tokkotti ergamuudhaan hojii isaa jalqabe. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Raajiin kun raajii guddaadha. Raajii waan dinqii gurguddaa biyya Israa'el irratti taasise. Mootii Ahaab jedhamu tokko bira dhaqeeti. Yaa mootii mata jabeenyi kee waaqayyoon aarseera. Hojii natti hojjetaa turte waaqayyoon gaddisiiseera waan ta'eef bara kana guyyaan amma sa'aatii ani sitti dubbadhu kanarraa kaasee waggaa 3-6 bokkaan hin roobu qilleensuma jiidhaan argattonnaan beektu miti amala moototaa. Mootonni baay'ee mataa jabaatu yoo waaqayyoo isaan gargaare malee miti. Inna akkas jennaani
أحب موتتشي إلياسين أريتشوتك أكزد موتتشي موتتشي براتاي تنتاني واكيو غوفتا مجا مالسا فكو بيسي مالسا مو ماني إسان تاكي جدين غدي بوي جدين غلن يسوسي فاتو تاكي غدي بوي تي كتاكي ستغالي كتاكي سجراد كتاكي سواني نياتو منجرو كتاكي سوان تلوغو منجرو واكيو نكو بيس ومون كو بيس واكيو نكو بيس ومون كو بيس Please not to do better in that Davina. Waka yonko pesa dame. Waka yonko pesa yada. Waka yonko pesa. Unkane Elias is a harana of sin lalavaji rotuntane. Anaf wamba yeko pesa sif wamba yeko pesa beka waka yo. Dua baye kesa wan gutta wan dinki wan ajaiba. Tar kamfachun in danda manjadam ne wan teko pesa sibasam beku waka yo. Wan sitti dufe wan tasawai wan ati imagine samuke ati olte si dabar sembeku wakayo wakayo hinko pesa hala kam keso tu wakayo hinko pesa nama kana mo wakayo ti terga erga chajra wan tefi katta keso tu wakayo kata ti Elias jiratu safko pesa ti daki gadbuden yo mal gode bes yo mal gode bes kuru terge wakay galan yesu sifato Kurum fomfidi, kurum fomfidi. Alkani guya kan official tinjat tinjat. Wangari, wangari, wangari fide. Isaf keni titurte. Kuruda nisha isa suraturu wake. Kuruja chuni. Wangari mitisim brogari yum mitisim bronya tofishef yunkuvnet. Garu wake yogoftan gavaja ju. Wan magari, wan magari, wan magari fide. Misaratis kursiratis lakanaratis guya to kubele. Gumembeku Elias. Hallelujah. Hallelujah. Wake yosif kopesa abe. Isa jaba mata gudda inta jetati yanne harkasi da waqeyo isuma tafanu tibate du fesif kennisi sa waqeyo enyu jenna waqeyo jennan enyu ajanya waqeyo ajanyan galen yesus kristos ifato elias raji gudda kasiti raji qurun sortu bishana chijra achuma du gada waqey otuma jado amma chamsan hongene rachademu lagichi mokore lagichi gafa goggogu waqeyo kaden garama gala tolbeden hallelujah amma fonya chun siga nyatan sigedderati amma wagaba ye fonya teta bishana sidudda siga moti kai garakita barfada chotolbeden hallelujah waqeyo nyata gedderef gara dubarti tokko tolbe dubartin kun ofishati fu wanya tun gabdu dubartin kun ofishati fu baro fabdin qabdu gara warra abdin qabnet sierge waqeyo be waqey gara warra abdin qabne gara warra bor wane gatanin qabne ya wan sirra erga waqeyo ayana waqeyo namni sirra kai kano firratin be ne jirtala ta do kana saati gan nam dubartin kun wanya tun qabdu borif garu warra furashe funa nachubate hallelujah Hurrasha puna na chubate barufa bdinka bdu garu wake yonko pesa inni Elias vyade raji sat vyade ko pesa ada yesu afisin ko pesa hallelujah ada yesu afisin ko pesa yesus daketi dubartina na denenan daketi bishana fidimede waninya duna fidede malo ano ammu manya de boru manya de ammu mamuca ko jinya denenni borufanan abdinka bu malif akasnan jettale daki sumarra godeden hallelujah isumarra goditinjet isumarrara wadutinjet jennan natte got e barga temonergan hamma barri biyisun belasa ke sabauti dakonis zaitinis qodashe ke sahindumne galanni waqeyo fato dakonis zaitinis qodadu mashe ke sajrashe nachumanyat namni rakata namni barasana udan quru udan simprofanya tshenda ku mashenyat abba mami abbe waqe wa waqe sinjedu dagay barabi yirakata barabi yibela u kesate baqe yonyata ishenda ki gode nangote dakira wado narawote kanin qamne rada barsite na waqe yofe nagotu waqe yomo golashi tolsen elias wajin golashi tolsen zaitin she inu mafutin indum da kun she inu mafutin numu galen yesu sifato achi boda monu mojeta elias oji dinki gurgudda ba yojet gara warajo ta warraba aldeke rajo ta baal rajo ta bebe kamoda moti chavraju moti tida vraju
راجو تسانة تبوجة چون إجايل زابيل تبوجة چون إجايل زابيل تبوجة چون مدودة إشينا دمنا موت إشات وانبر بادقو چسستو انتف إلياس نما قدراكنا تو راجو تسانة وجن تيكي الدول قبه دينكي واق ايوه قصر رتو جتا مبود راجو تتسانة فتح تيكي والقبن إسو واق نكي واق ايوه جتو تي راجن كيسر راجن رقايو تي كوتا بود لكنا تبشانغوتا واقع كيسا نفارسا ديسا عرصا سانا واقع نفوداتي انيسا كما كيسا نمغودا اسو نيسا كسوما غودا واقع نفوداتي عرصا سانا فوداتي واقع سرداد راجين كان عمر كنفا نهارا واقع تكين جنان تولى جداني بود لغوتاني هوامو اتيو واقع سانت باالي سجرتا كوتو باالي سجرتا كوتو عرصا كين نفودادون واقع نتولفا مانغور رقبا Why ni tolfa mangu rakaba? Why ni tolfa mani jakaba? Ofuma agwad ofuma atraga tumale ijasin kabu gurrasin kabu naman nagaw. Hallelujah. Akka waka kenya wak ninjir. Akka waka kenya wak ninjir. Guyad erasa nif kenne Elias. Hini yu iwa watu kwatu jadun. Like maybe gabade meta ati wama jadan. Maybe walgei rajra taasini nagenya wak wama dan itiko asature. Itikosa turena yeronsa yeroga ugaru isanif wagni sani dufe arsa sani nyanne yeronsa yeroga ugaru amma bishanit dabalade akkuma fuuda tamo kandende nyatu wan adda wanjida ansani muka goggoga dani kaninna chiratika inigaru muka jida fidat itigodad galenni waqe yo fato ansani bolledu wada kanmo bolle ko fora bishanit gotad jeche sadidubat waqa abraham Waka Isiak, Waka Yaigob, Kotu Jaden, Hallelujah. Kotu Jaden, Lafan Nidine Kasani of in Kunchisne of in the Dixine, Kotu Janan Wakara, Lap God and Fearsa Safodate, Hallelujah. Galen Jesus Christos Ifato. Namma Kasikana to Gafto Komo, Elzabel in Sodate, but in Artishen, in Art. Arte ba ye gugubate ati rajota korratti kana gote ani mobaru sirratti wan godutanan na ilali na yegadannan isheso date ka edeme isheso date ka edem gafanni ka edem waqayyo so jinin jiru inni arsa ji da dufe lab gode fudate waqayyo gofta macha elias ndo sun ndo garu fo wante fin da daba fo wante fin sodat za cha she sodat wan bayet gotet kana ndura rajo to baye fich sistet wante fi sodat jala bakata mami lisadan daw deme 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 da dabe deke ci she baka amom ni sadan daw demer wa kayo garu na mangatu amen da dabde na shakita yede na mangatu wa kayo a citter gama sa saferge Dadab bisa onko akata ebare waqayyo wanyata musafirge akatu waqayyo namasa sorulala kalesa qurudan itanse dubartidan amma moer gamadan hallelujah atu waqayyo ratto bafadu male duga waqayyo karabar bade sisora karabar bade sisora goleke tinirato jirenye ke tinirato bicha atu waqayyo namanatu wantinu tugochu qamnu waqayyo namanachu qofada mucankum bade me rajinkum bade me dadabe ramum nasade me sodatet garasa ke sodajira bade me gavanichise waqayyo gofta macarga masarge kaytinjet kaynya dutinjet nyate duge demi karatu sifuldura ranani dadabin ke sambani debe raf ngelanu waqayyo fato galanni yesus fato dadabi ke sambani amma yu lepe san jawane amma yu garan san jawane karatu sifuldura jira nyatu dugi dem Ini garu nyata tu gelat terdecis. Arka waqayyo wana manusia itu fakatu. Macam waqayyo cipta seni sunuma kabar. Beka waqayyo kasak kasak kasesa food adem. Enak waqayyo si sabranaf. Lama fakai nyata dengan kuf ni fakat sadra. Mete, mete. Ada rakyat seni rafina. In kuf ni fakat sadra. Amma si muakai nyata nan. Amma si riti nyata tu ge. Guyasa na kanyata ni mol kana furtama guya furtama deme hallelujah hal kana furtama guya furtama deme rajisa chalu cheumsa gudda tokko gode demsa sasana deme elsa inergate hallelujah
إلساي نما قدارك إلساي مودتشا دربا كان إلياس وجته ولا جتشتك ديمسيشان نياتا قياسا نياتا ديمي ديمي قيافرتم واقعيو كسي تنجد أتي دبيرت أتي راجو تنقب دونان جتا تنجد إني صدات جتشد نبي واقعيو وجواني تاسيفة چود أن صدات راج راجو تككيسا أنا مالي نمني هفه ينجرو مالو نديسي كنافن بكتنان أني سمالي كما باين كباكي دي هاليلويا هاليلويا Ansi male yukuma ba yankaba garo anisi yusin nisu kai nyadu duki jabadat kai nyadu duki jamia den hallelujah deme deniti amma mumu na manadib duk abdare ato jinke te jajilike garat umagera na manadib duk abda na manit sitan semo na man ergat unambar bada wante beno nandeme Elias ba ye wanda majaibu da amalisa malgo de betu Ya Elsai atu amamtata kai kwatu na wajin duka bu injennen dake tu mafude marabi sarabu sebrade hallelujah namni ke nyammanu ti siame kanu tiraja mafrota ko hoji to ko akayo kanu jechudaf wa oji wa akayo mana wa akayo ke sat of kenu dumaf siame kanu tiraja maraji me kadanne barbananuti hallelujah nuti ofilalawe inni garu ko ni ojiwa kayo jetta wanti kisful rajra gana kas gotan jennen akasumat tidaketi ni qotisa sake sejira irragode darbe hallelujah irrabu se darbe kanabode qotisa sadi se wano jetu diseti ka esadu kabud jalqab namo waqayyo jet gofta ko ammu manani daketo wanin qabu kana wanin gochu barbadu gode abba ko faada ko frota ko tna gada maderfut ne gadara malo ne gatende minjennan akuma jette godi daketire maluf ko wa fajru waqayyo tawbeka namichi daketachin achitinaf nembeka wante fi dakaka jette godennan namichi tindi kudalama qabu sato ko kash godeti kanu fisati tinqot kash godeti qaleti nyaachiseti nagata an kana bodde garbiche kesani tunta ne garbiche waqayote de kajele hallelujah nam nof ken nor kasaba so boqayo waqayo sino jechu barbada mal nyaata nizmeda ni cisun mal nyaata ni duganizm jedani taun o waqayo gof tamachano kasfrata ko hallelujah Achi bodde nyachi se obaseti nankajet kana bodde namo jini nimitu hasan ko de hallelujah demsa kombeket marrabittin tutte la fesa tutte ti hallelujah marrabittin sarabote jirenya sa tutte ti hallelujah murtesite tigalte ti kesata furwa kayot senera yerosan achi bodde kedem hoji dinki da chadirbo jachutke hoji ojetota manamotota loltota manamoti isabarba chadufu ijasani jamse daqeqe isani tidefsa hallelujah isabarba chadufu ijasani jamse daqeqe isani tidefse enyum barbaden elsai jedaga inajisani banamus isanu mabrajra nyachi sebase hoji dinki chala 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 yeroit elias olbutamu wanti Elsai kadate malakata ebetu malakata ebetu malakata ebetu humna de chalam hallelujah mal akansif godu barbadde nabira fennani nafu nabira fennani nafu irratibe ke rakannol butamufdem malakansif godu barbadde malif nabira fudidennan humna tittino jettu kanade chalam na kenneden hallelujah wanul fatana gafatte wanji ma na gafatte kan anaratun ta ne sabrar gattati garo nananol butamu yo istrati anu marratti jake ke sene ilalte ayani chede chalam argattaden inni soji mana sabeke saragalla abidda warrana nani dufani wal fudan sanalalu diseti ijasa saraka chibode gabi tinojetu kanufate jiru itgaddarbate nan humna de chalam fudatte humna de chalam fudatte de chalam kan elias ojete ol hojete darbe barasati galen waqe yo fato wan heddo ante firranolu inni lamafan jijjirama yokan mocheumsa adda yokan cheumsa ajaib sisarrenu tilallu hojer gamota bokonna sagalirra sejiru garom bokonna shanta torbarra sejiru walinilalla samma dubbifanne chuda
إنس مو نما ساول جدا متوك كتجر ساول نمني بيكجرا نمني دعيب بيكجرا ساول باي جرا مجافا قل قل لوكس ها ساولي نما بيكا مجافات وكان مو فريسو تكيس ساساتوك ساجوكو تكيس ساساتوك نما ميلا برسيسا سيرا غماليا جدا مجلت قد تاي شيرا واك ايو سررت مجافة براتفت نما بيكم ساقوتو قبو اشررت مدر قجيس نمني كوني غافة استفانوس نمني واك ايو عرساتو ادوسا نتري غلن يسو سفاتو اسمى دبفا نتشون ساول غافة استفانوس سغلوا كيو دبتا ور فريسوتات ور اسرائيلوتات ارغا يسوس كريستوس فاجيفا ميغرا واق اتول بوتا ميبود يرون سغلوا كيو دبتو هنما دغيفت ابراهام كستوري واق يو يروبيا كالدوتا كي ساسباس جدنا ني دبت ها ها نمچكون بقا درغغيسكم بكم سغلوا كيو بايقبا بكم سغلوا كيو تچما ددن ندغيفت يرون واي ساني دبتو اكمت ابراهام كبي اكمت يا يعقوب جولك كغدته اكمت اقني وغاد بافر شنتما كسام بتمن ور غبصتين بتمن اكمت مو كغبص ايبان اكمت مو واقيو كبيسان يفكن يرو استفانوس دبتو او مال نمني درغغيس بي كان كسي يدن اي ست برت درغغيس كون جدن اجي غافن واي يسوس كريستوس دبتو تكو جاتو تكان مالف اجا ساني درت كيتو جرو نمن نتري اجا ساني درت دنقي غرغداتو اوج تجرو يسوع كريستوس ان اكسبتينغ وان تريسان غافسان كزدني دوبي اني ججبن يا نشان تدبتو دغفچو ان بربان نف اريسان تبوبيتي ويا ساني ميل درغغيس ساول جدا متوك جلكا وتني دقني استفانوس ينجسن ساول كوني باي نما مچافت بكما انافا ابوت واي كالچر ابوت ساتي في منما انافتو باية واية منتساتف باية نما ينافترنا إني كوني سامل كوفنان استفانوس دوئي سامل كوفنان غرا كمتكي بيتو غرا دماسكوت أمن توتاري أتشودافكي إنغا دمواكيو هاليلويا أمن توتاري أتشوداف نان نكاو إتو من نديمواكيو غوفتا بوكو الناس غاليراتي كتف جدت دوفي كتف جدت دوفيتي شاول شاول مالب ناري أتشاتين جد ته درغغيس نمنيكون نمچما د نمنيكون نمهو مانو گدن قبمندا فرد ساتن گلو فاجرا انان اومنچما انت گوموت دوفه هاليلويا جاباتو جاباتو دوفه گوداتو گوداتو دوفه گا ان طليا بات تفي گا منتوتا جيسوداف اككل استفانوس اجيسن نمن برا امنتوتا برا جيسوداف طليا بات تگر دماسقوت في گاجر طليا بات تفي گ دقه بور نمن برا جيسوداف እንደ እንዳማረ እንደ እንዳማ እንደ አብና ነው ወጅናሳ ገለን ዋቀዮ ፋቶ ጋፈ እንጠለያ ሰባት ተተደቁ እቱመን ፊጋጅሩ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ካታፈደ ፈርደሳ ፈልድረዳበት በለቀሰት በለቀሰ ሃሌሉያ ኢፈት ገዲሰ ኢየሱስ ሃሌሉያ አጅቦደ ጀደኩፈ ሳውል ሳውል ማልምናሪያታና እኛት ጀባን ረጫልተነ ኩፍስተደ ሃሌሉያ እኛት ጀባን ረጫልተነ ኩፍስተና አንይሱ ማተሪያ ቻጅርቱ ዳደን ሃሌሉያ ኢሱ ማተሪያ ቻጅርቱ አትነማ ጉዳ ደገሩ አንሞ ጉዳ ሲጫሉ ስትዱፈደን ከነቦደደ ቢተነ ሞት አሪያተ ተንዳነ ጎጠቱ ይነሪያምታደን ሃሌሉያ ገለኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ይፋተው ገለኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ይፋተው يروى ان تدفو ايفا ارغسن الراكن كي اجسا قبم اجسا انجام نمن قدان كليسن نمون اجول لواق يوريبا ويانا ما قبن نكون كنبلوت نكون كنبلوت ادباسو حرق بعد ان ديمو جل قبي قلن يسو صفاتو هاتو غرو بدي سامتي شاول نمنك كسيكون شاول نمن امن توت ارياتو ارياتو كوني تران شاغي مو ارياتو متكي هاليلويا غافا جسابنم غافا واقي وانت سبر باچسو اشتهمو تراسا ارياتو متكي قالني يسوس كريستوس يفاتو درغغيس چمانكون اني وجي ور ابوتا ساينا فابوتا ساتف جدو جدا دو جتكون ججيرما گودا چومسا گودا ججيرما هوجي واقي يوجچوتكي
hoji waqayyo jechutike waaye amantitif ariyamutike mootota fuuldura dhaabbachutike barsiisota seeraa fuuldura dhaabbachutike hidhamutike galanni waaqayyo gooftaa maccaatiif haa ta'u dingata ibni guddaanitti balaqqeessa booddee sagalee dhagee sagalee sana keessa eenyummaa isaatti beeksise waaqayyo galanni yesuusiif haa ta'u sagalee sana keessa eenyummaa isaatti of beeksise saa'ol si'a tokkicha tuqame si'a tokkicha farda isaarraa gad darbatame si'a tokkicha yesuus kiristoosiif kufe si'a tokkicha isaa booddee homtiyyuu qabeessa dhaabuu hin dandeenye galanni waaqayyoof haa ta'u si'a tokko kufe homtuu qabeessa dhaabuu hin dandeenye si'a tokko kufe mootota fuuldura dhaqee dubbatu si'a tokko dhufe agriippaa fuuldura dhaabatee dubbatu si'a tokkicha kufe si'a tokkicha ifa arge si'a tokkicha jireenyi isaa geeddarame isa booddee hojii waaqayyootti hojjechuutti ka'e ari'atamuutti ka'e gaafa fariisonni isa qaban gaafa sarreeban maaliif na reebduutti hin jedhu ani yoo ta'e nama muudaa hin qabnedha ittiin jedhu ani beekaa fariisa ani ofii kooti iyyuu beektota fariisotaa keessaa tokko sanyiin koo yoo ta'e ani sanyii Biiniyaami ani isa simbeettan kanaanis beekan garuu kan na argate jiraadhaan haaleluuyaa walga'ii fuulduraannaa isa geessanii isa dhaabanii ati maaliif akkasittiin gootadhan ani iyyuu namuma akka keessaniin ture ani iyyuu namuma akka keessanii nama ari'atuun ture har'a garuu waan na tuqe tokkotu jiraadhaan haaleluuyaa har'a garuu waan na geeddare tokkotu jiraadhaan haaleluuyaa har'a garuu ifa natti ba'e tokkotu jiraadhaan haaleluuyaa warri isa ajjeesuuf warri isa gara fuudhaaf waan dhaqanii waan godhan wallaalanii dhiisanii deemu haaleluuyaa maaliif beektu kaleessa isaa wajjin ture kaa maaliif beektu kaleessa isaa wajjiniin akkasuma amantoota ari'aa ture kaa si'a meeqa tuqamte har'aati asirratti sirriitti isinitti dubbachuun barbaada firoo tokko tuqamtaniitu waaqayyo gooftaan maccaa hojii koo hojjetta dheeja kee baneera ifa isaa argiteetta afurri waaqayyo laphee kee tuqeera iyyesuus kiristoos kootu jedhee maqaa keetiin si waameera sagalee isaa gurra keetiin dhageesseetta si'a meeqa tuqamte hojii waaqayyo bakkeetti afaan banee taa'aa jira si'a meeqa tuqamte hojii waaqayyo hojjechuu dadhabde maqaa iyyesuus kiristoosiin haareffamaa galgala kan maqaa iyyesuus kiristoosiin haareffamaa galgala kan arra sagalee waaqayyo dhageessanii gurri keessa baname arrabni keessan hiikame dhaqxanii harka keessan dhukkubsattoota irra keessan naafayyu waaqayyo hojii gurguddaas wajjin hojjete tuqamuu keessan irraafattanii akka mukukulaa dibamtanii kan teessan ka'aa maqaa yesuus kiristoosiin ka'aa maqaa yesuus kiristoosiin namni waamicha isaa beeku si'a tokko beeka firoo tokko ennaa phaawulos gara moototaatti dhiyaatu gara mootii roomaa fuuldura gara mootii israa'elootaa fuuldura ennaa dhiyaatu maal taateet ittiin jedhu maal jedha beettu isa har'a ta'e ittiin dubbatu isa gaafa duraa ta'e itti dubbata isa gaafa duraa abidditti dhufee ija isaatti bu'ee ifni isa sanatti dubbata ilaamee utuun karaa deemuu damaasqootti waraqaa fudhadhee beektota macaafaa irraa luboota irraa fudhee utuun amantoota ari'uuf jedhu namichi yesuus kiristoos jedhamu tokko natti dhufeedha haaleluuyaa namicha yesuus kiristoos tokko natti dhufee seenaa koo geeddare jedhu ani immoo isaafan bitame jedhu isaafan hojjedha jedhu dubbii isaan geeddaru yaada isaan geeddaru kan itti kan dhufu reebbicha beeka garuu yaada isaan geeddaru kan dhufu dhukkubbiidha hidhamuudha gadi bu'uudha garuu beeka yaada isaan geeddaru isumatti dubbatu maali jijjiiramuun akkasi maali geeddaramuun akkasi namni yeroo tokkoof garagaree dudduuba isaa ilaalu inni garuu isuma gaafa argee akka maal jedhu biyya keenyatti gowwaa fi waraqanni waan qabe hin gadhiisu akkas jedhama miti phaawulos akkas ture gaafa isaa yaa'ii fuulduratti dhiyeessan ati maaliif akkas goota eessaa fidde wanta kan wanta haaraa isaa fidde naa ittiin jedhani maal sinitti fakkaate firoo tokko jedha haleluuyaa maal sinitti fakkaate firoo tokko anillee namuma akka keessaniin ture anillee gaaffiidhuma akkasiin nama gaafadha ture garuu guyyaa tokko otuun gara damaasqoo deemu ifa guddaa tokko hin argeedha haleluuyaa otuun gara damaasqoo deemuuti tunxala yaabaadhee deemuuti namichi na caalu tokko natti dhufeedhe ani saafan bitame sinis akka isaa bitamtan hin barbaadaadha haleluuyaa isaanitti mootonni garaan isaanii bishiis jedhannaan akka jedhuun. Warri silaa isa reebuu barbaadan warri silaa isa hidhuu barbaadan baqqaa deebisaa jedhu haaleluuyaa galanni yesuus kiristoosiif haa ta'u ameen dadhabaartuuf roo tokko dadhabinaa daraa keessan
ندت بنا سجل واقعيو توكا واقعيو يا دتامي إيشات سنتوك واقعي وتمال قوتا نسنتوك واقعي توكا واقعيو توكا فرقل كلو يا دتامي سننتو نفرقل كلو غواك يا سنتو دبي أجرا فرقل كلو سننتو نفروتكو مكا يسوع كريستوس سنتوك أما مكا يسوع كريستوس سنتوك أما هارف فما بوداراك يا سنتاينا داراك يا سنتاينا بيتو أبدا دور دور يرو غاتاريتو رنم بيكا نمني ابيد نابو شوبر بادو داراچ قبيس قبيت ابيد اولت قبي موكا غودا كيسا كايبوش اچي بودا غنما چما دانسا قنيتي خوجي سانيتي نوجتو مقا يسوع كريستوس ان دارانكو سنرا غلبطم مقا يسوع كريستوس ان داران سنرا كاو توكا كيسا يادات دوت يسوع كريستوس سنتوك ادوت يسوع كريستوس سناكي سنهارس ادوت دوكيسا شوامي يادات هاليلويا إني صدفان مو جاوم سجاب سيساني بيتروس بقونا بيتروس صدرا سغال قدان الرس جرو وجندو بفنا قالنوا كيو فاتو isa drabo kuna lama la kof sagalira sajiro jindu bisna kazeda ishingaru komo famada lubota mana motumati sabagul kullada waradun fa waqayyo tanida hallelujah waqayyo hojisa isa jajama akalabsitanif dukkana kesa gara ifa isa dinqisisati isi wa mejeda hallelujah inni lam inni sadafan mo waye jirenye kenya tininu tilal isa nuti karago ofta kenya yesus kristos jirenye arganne warri duo turre warri gatamo turre warri dukkane kesa turre akkamma sagalen kunu tidubatu warri gatamo turre karago ofta kenya yesus kristos ifa arganne hallelujah kanafani waye tuqa kesa niya dadda nisininjot warri du'a turre warri cubbu kenya fi jirenye kenya gadadamo du'a warri turre karago ofta kenya yesus kristos immo ifo arganne lubota mana waqayyo jedamne hallelujah ani lubo fin jedame ani lubada anatu sinin jedame tisagale waqayyo ti isin lubota mana waqayyo ti de hallelujah kun immo kanu kenname karago ofta kenya yesus kristos dukkana limiti kesa gara ifo barabaratinu bas gara ifa dinqisisatinu bas hallelujah ifa isa paulos gafasa alture ergesan achu marat lakafa mega fonduma yuwa isa hasa usanechu da hallelujah ibni kenya yesus kristos da ibni kenya yesus kristos da isan duwa kesa gara jire nyati darbine duwa jachun kun malsin tfakka tafrotoko chubbu kesan induwa turta nugade yesus kristos gafa jire nya kenya aresu gafa biye la fala mafada la chisu duwa umar refati afura gode hallelujah dukkana cillimillimiti dukkanam tukesa mullanne kesa ifsa sakabate dufe hallelujah ifsa sakabate dufe kanaf anafisin jirenyi kenya ifan harato biye lafa kana rademne ammatu garagofta kenya yesus kristos demne nuti warra jirato da warra ifatu male warra dukkanamiti galannu waqayyo fato kanafisin lubota mana waqayyo tedesani tigu isan gorsa sabakan lubota mana waqayyo tijolle ifatisin tinjeda galannu waqayyo fato isaias kesa zakasumajet samni dukkana kesa de matura ifat arge jere dubata galannu yesus ifato samni dukkana kesa de matura samni abdin kamne abdi arge samni ifan kamne ifa arge hallelujah ifa arge yesus kristos in arge abdi abda chifa me arge hallelujah abdin kenya ishada ifti kenya ifada dukkani nun dalu hallelujah dukkani nan dalo dame ibni kun sinin ifna dukkani nun dalo da nan nalo da dukkani hallelujah
سمني دوكانا كيسا ديما تري فارغي غلقا دوكاني چاتر ساسر ونورا ديگي سمني جيسا قبامي توراتي إفا أرغن را دونو بي إفتسان نامو الكاني في قويا نمر سجير آمين هاليلويا هاليلويا إفا كانتو نمر سابا إفا قفتاك إن يسوس كريستوس دوني نونارغو هيوم نونارغو راكني نونارغو غدادون نونارغو برني بيالفا نونارغو فاكسني بيالفا نونارغو إفني كأن يسوس كريستوس دا ورّا دوكانا كيسا ديم ورّا سينا انكامنا ورّا مكان كامنا ورّا سنين كامنا ورّا هما يون كامنا ورّا هما يون كامنا دوفاكا سيسوس هاليلويا إسا وامي جساتي أيانا ساتي إسا كاسا يسوس كريستوس أنيو تسي كاسا ترسلا أنيو كراكي دربا ترسلا أنيو مكاكي دا ترسلا إيسوس هاليلويا إيسوس هاليلويا أيانا ساتن كان رابن أيانا ساتن نمتان سمبو ساتو نمانو قدي هاليلويا سمبو أيانا إسان كان رابن دوني بيا لفات فاكورو نتن فاكورو قد دون بيا لفات فاكورو نتن فاكورو شتن فاكورو مرغي كنيا إيسوس دا فاجين كنيا إيسوس دا كان ججرمني نتججرمني دو أبرا برا كيسا غرا جرين يبرا برا تدربني برا انجراتو بي لفاكون اندوم تبار اندوم تدا بيك عبدي توقع عبدي جرين يتوقع انكامنا يسوس برا جرا هاليلويا لارا باقر رادا باقالي دينا باقا حدونا ماي ورا باقر لوب بحاي وقلي جاقر بحدونا ماي هاليلويا هاليلويا فاجيكو يسوس على باكو يسوس دوني كرامنا قوتين جربو دوني كرامنا قوتين جربو هم فكر تفكروا ملي دوني نتن فكروا هم فكر تفكروا ملي دوني ستن فكروا هاليلويا يسوس كرامة دينا مغلو فايا برغلا بحدونا مغلا بحايا واي Hallelujah! Jesus good dada! Jesus good dada! Namni ifa kana arge protoko gafa ibni kun sintuke gafa jirenyi sinargattan sintuke dugasini yisisa wanni sinargattan gafa sini gele dugasini njera tebili kana tabiddasini tita ulfina kesani bidun tane ulfina yesusif ulfina kesani bidun tane ulfina yesusif isa ana namakana namadaddu kana fede ulfina sadise ulfina sanaf kenne gadda Gadadoko ya doko fudate Yesus Duako fudate Yesus Isani anafi mo jirenye sana kenne Anafi mo babre jirachu naf kenne Hallelujah Inni nuti argenne sakanada Inni ti badate sakanada Nati mfakari njadani duan Natofi njaji njadani duan Hallelujah Hirina jirachu Gadadona jirachu Biyila famu Guten gutu garo Yesus gutu anundumati garo Yesus gutu anundumati hallelujah asin chabe achin yae asin brother bame hundum tisayu fu akalo lagenna fu jadabada nutu gafto ko Yesus Christos bra wayadi ufanne ufata adda ufata kabaja ufanne Yesus Christos wajin mushurri cha wajin holi cha wajin hirirada bannaga hallelujah kana jijiramni nutu arganne kana chaumsi nutu arganne chaumsa adda دلدلي كينيا دلدلا سغدين ملك ام سي سوميتي دلدلي كين چيوم سي كين ريكي چي كين يسوع كريستوس هينچا بالاتا فيرون ساجباتا ميتي لاتن وان سودانو توكون كامنو اي يسوع اسامي دو ابرا دكه سيولت گدي بويا چي كيسدنتي اي يا دو دو اي ساجرتا كوتو فيدي كل في فوتي Adam jala kan futa fidi kul fidi tinjare hal
fiige dhufeeti gooftaa ko hoodhedheen haleluya hoodhu jedheen haleluya fiigee dhufe waamame kana booddee humna hin qabu kana booddee gulfii hin qabu kana booddee furtuunna harka hin jiru hoodhu jedheetitti kenne boo fiigee badde anaaf sin irra doon hin jiru ka gulfiin keenya baaraachi keessa iyyesuustu bakka koof bakka keessan gadi bu'eeti hin baase haleluya hin ba'e duuni koo darbeera duuni koo darbeera haleluya iyyesuus kiristoos jiraataadha iyyesuus kiristoos jiraataadha galanni yesuusiif haa ta'u yaa du'aa qulfiin kee meerree aangoon kee meerree aaboon kee meerree innati addaamiin kottatte fuute gadi baate sun kana booddee addaam balbala argate karaa ittiin ol deebi'u kana booddee addaam balbala argate isheen naannooftu sun kana booddee naannooftu yoo naannoofte iyyuu warra kan yesuus hin waamaman warra yesuus wajjiniin hiriiraan hin tuttu'e haleluyaa iyyesuus guddaadha cimsi kun si galee obboleessa obboleettiif firoota koo warra jirtu sinii galee cimsi kun cimsa ajaa'ibsiisaa cimsa namni birriidhaan hin arganne cimsa abbaan qabeenyaa fooqii isaa kennee hin arganne anaaf isinii yeesonni kun arganne haleluyaa isa arganne abbaan fedhe sooressa ani sooressa nan caala namni sun birrii qaba ani garuu yesuus nan qaba namni sun warqii qaba ani garuu yesuus nan qaba gaafa duuni dhuftu meebi inni waan baay'eedhaan attaallalameera gadi bu'aani garuu olan ba'e teessoo koottan ol ba'a iddoo yesuus naaf kaa'ettan ol ba'a maarree keessa dhamtiirre abbaa koo bira naqa iddoon isiniif qopheessa iddoon ani jiraatu isin immoo anuma wajjin hin jiraattore iddoon inni jiraatu immoo mirga abbaati achi jiraachuuf of qopheessiteetta jijjiiramni kun sii galeera maqaa yesuus isiniif haa galu maqaa yesuus isiniif haa galu haleluya in kadhanna waaqayyoon tinkina dheerisanatti fakkaata haleluya maaloo firootaa sinii galeeraa laata jijjiiramni nuti arganne sinii galeeraa laata iddoon nuti baane kun sinii galeeraa laata waa'ee biyya keenyaa sin irraanfanne waaqayyo gooftaa ummachaa guyyaa tokko dhugaan isiniin jedha gadda kana dabarsee boo'icha kana dabarsee warra bakka dhaban warra boqonnaa dhaban iddoo inni itti walitti qabu hin dhufa guyyaan itti waaqayyo aduu bokkaa gaarii biyya keenyaaf roobsu hin dhufa guyyaa cabbii bokkaa cabbii hin qabne yeroon itti roobsu hin dhufa guyyaa waaqayyo hin dhufa firoo tokko dargaruu anaaf isin ofaa beennu har'a eessa jirraa laata jijjiiramni nuu galeeraa laata cimsa jaabsiisaan kun nuuf galeeraa laata inni yesuus kiristoos hin arganne paawuloos iyyesuus hin argate karaa damaasqoo irratti akkasuma achittan argadhe jechaa hafe iddoo tuqama isaatu isaaf gale haleluyaa kadhannu waaqayyoon maalootti gumgumaa waaqayyootti iyyesuusitti gumgumaa firoota koo galatoom ittiin jedha na baaste galatoomedha du'a keessaa na baaste galatoomedha du'a bara baraa keessaa iyyuma bara baraa keessaa boo'icha bara baraa keessaa na baaste galatoomedha waaqayyoon haleluyaa galatoom iyyesuus eebbifam iyyesuus ayyaana keetiif bara baraan galatoom iyyesuus eebbanuu kennite bara baraan galatoom iyyesuus haleluyaa ana nama dadhabduu kanatu siin kaafame ana nama wallaaltuu kanatu siin kaafame ilma waaqayyoo bara baraan galanni siif haa ta'u ilma waaqayyoo bara baraan galanni siif haa ta'u eebbifam iyyesuus teessoon kee galataanaa guutu iyyesuus ol jedhi iyyesuus namni dadhabduun kun sabni kun si galateeffata iyyesuus galatoomi haleluyaa eebbifami hojii dinqii nuuf goote nu jijjiirte waaqayyo maqaa keenya jijjiirte waaqayyo seenaa keenya jijjiirte waaqayyo hixaa keenya warra badan keessaa fuute waaqayyo si galateeffanna bara baraan eebbifami eebbifami yesuus cubbuun keenya sin daangessine gaddi keenya waaqayyo yaa
كجنة سندان جسنة يا كجنة نرافو تنوراد تا إيسوس المواقع يا دولفين أنو تأسست برا برا أنجل النشيفاتو برا برا أنجل النشيفاتو أما مودة برسا يا واقع يا واي بيا كجنة فول دركين كا المواقع يو واي وراك هولات يا واقع يا قودات كلامات راني واي يا واقع يا قوتها وراك من أنا أقديت بعيد أقعد أنت ما مادراني فول دركين كا يا واقع يا قوتها يسوس سامني كون يا واقع يا قوتها يسوس قرط تديم ودابيرا سامني كون قرط تجارا قرط ودابيرا يا واقع يا قوتها يسوس نمتي يا تيس عبد قرط ودابيرا قوتها يسوس كونوا قرط كتيرنا كونوا يا واقع يا سامني كون قرط كتير مكا كريستوس يسوس إن سبكني يا دتو إنغانون جدي يا واقع يا أكولا تبكت كلامون نغانون جدي يا واقع يا يا دون سبكني راد أبتو يا واقع يا مالوك أبنا كيتم بيا كني كيسا دربي مالو نجا كيتم بيا كني كيسا دربي مالو يسوس كلن سارا راتم بيا كني كيسا دربي يسوس المواقع يا دانغادا دانغات كلام أجربي كني يا واقع يا أنجن نفتة يا واقع يا غفتنا من كا يا واقع يا كقرآن تيجا واجرا يسوس كنا ران نجان نجرو يا واقع يا الكني قيا تماما أكايل مود ردو مارجت دو أجرا يا واقع يا أبا يسوس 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 شبكني يا فلك يا واقع يا توفان كنا قوت يا واقع يا توفان كنا قوت يا واقع يا مالو كراسة ماريا كندر بيت يا واقع يا كرابي إسرائيل كندر بيت يا واقع يا قوت يسوس المواقع يا شوام نسبر بان نبي يكين يرتي شوام نسبر بان يا واقع يا غرغدني نجلاد دانيرو بيتني نجلاد دانيرو يا واقع يا قوت يسوس المواقع يا موت من قام توما نجلاد دانيرو نمني واي دبي سبكين يا دبت انجرو يا واقع يا نمني واي سكر كلام أجرو دبتن جرو يا واقع يا فردين جلة ترى دوغان ما بدير يا واقع يا هاتي يا ساقل قلا قنا ما بوسي أبا أبا نيا دوا كرا أبا نيا دوا كرا قدس نكيس بكين يا بابا يسوس كبن نكيس بكين يا بابا يسوس نغانا نسني كنو نغابي يلفا كنو متجت مكانا منازرات يسوس بيا كنيا افنا غاكيت كنيا واقيو اوروميا دافنا غاكيت كنيا واقيو ايتوبيا دافنا غاكيت كنيا واقيو افوري همان يا واقيو بلوته والجبسيسو نما كوالي توما ما يا واقع يا كوال جبسيسو نما كوالي بو كوال غفا وكان غدو يا واقع يا ابوليس سارت جايل كان ساجني نتا كن كان كان غدو يا واقع يا افر بالا بيي كن يرى مقا كي مقا يسوس ان كان چبياتو غرغدو تان كن وجت ما يا واقع يا ان غور تروف جدا ما كان تلف ما يا واقع يا نما كوالي ان قال نما كوال فانا يا واقع يا فانتو كون دو بند كان غورو مكا كي مكا يسوس بيي كن كيسا كان چبياتو هم نسا كان غرغر چبياتو افر بالا تو كوچ دي بي تو كوس دي بو مكا كي مكا يسوس نندو ساي دولمت كان داتو يسوس مكا يسوس كان داتو يسوس مكا يسوس افر جبا افر حدستو بيي كن را كان چبياتو يا واقع يا غفتا يسوس ابا إلا ألا باتكون تأجر بيتا يا واك أيو أري أتما أمن توترق أجر بيتا يا واك أيو أمن توني ديغ أجر أمن توني يا واك أيو قفتا يسوس كريستوس ركو تم أجر أكدو بينكين دبتم نف يا واك أيو فر يمن سنك يسابا كيجيك أجر يسوس يسوس والروجي كي وجتن في يا واك أيو جبن نكيساني فادبالمو هم نكيساني فادبالمو إتو أري أتماني إتو ني تماني توحيد تماني يسوس غفتا دجچو ادن تاني يا واقعيو لفسن رتسنين فچافا مدچانا بكلو يا واقعيو امني امان يا واقعيو سبكي ورانو فديسوف في غمانن قبسات كده كان قبمياتو مقا يسوسن كان قبمياتو بيكن يغوتو ماتلال كا
كابا إلال كبا إلال بها إلال ديها إلال يا واقعيو والربك كادا بني ركا جاجران وايادة تفسيح غلطي يا واقعيو لفاكين يجيستي الفاتو والرغو غنيف يا واقعيو غفتا لفاكو غيف بكاكي ارغيتي الفاتو الفاتو يسوس نمني جزا غركيت بني إلال يا واقعيو غفتا انقانو ننقان السنات نوروبس جنان روبس تغوفتا أمس رومنكي تمنو فاففو يا واقعي شامنكون ديبين ديبوتين شامنكون ديبين يا واقعي غوفتا بيلين غرغرس نمامتي غرغرس كي يا واقعي كيسانو فاغلو اي يسوس الما واقعي غرغرس نمامتي هرك كي كيسا غلو يا واقعي بوكان نغاك ابو عدان انشتن تمافو في عروبو يا واقعيو لفتس نغادان يا واقعيو بكلا غاريا بكل چتو يا واقعيو لولي ادول لولا بيا كينيا را سوا كينيا را كم فقاتي اتو يا واقعيو ات يونم ندد غرنم مچرتا يونم ندد اركنم مچرتا اساني جواد اجدو تتدفت يا واقعيو جبنا سار كافوتا مقا يسوس كريستوسن همنا اني جواد اد يا واقعيو بيچو انكراج رتو لك يا واقعيو اركي ارغشش يا واقعيو كنوان غوتو فسيا غلطو دوبي كينو تدوبت كان انجراچو كدندنيو تنو غرغار فاينته نوف كنته ادونته نوباسته يا واقعيو غوفتا يسوس چومسات نو چيسسته برابران لپي كينيا كيسات ملت فمي هاف مقا يسوس كريستوس ملت فمي هاف يا واقعيو غوفتا گلگلس گنمس واي كيتو دوبنو واي كيتو يانو واي كيتو دوغابانو يا واقعيو گويانو تلفكن راقمنو نو فادمو منكي كيسات تكدلن منكي كيسات تدربني يا واقعيو وركاني فكينيا كتانو نو غرغاري مقا يسوس كريستوس يتي امين واقعيو سنايب